Ashama harkafuni dawo totafi hordo tota annole global media akamzirtan nagin rabbi guddan bakuma sinjirtan itisinra hajiratu jecham annole global media irram odu yero kana kabanne sinif yanit zirram odu kenna guya rake setti odduchi bifa odutin kanisidat sontain bifa gabasatin isinif diata gabasa kenna guya rake setti wai olma dadde guya kalesa obbo jawar muhammad hayu kenna beka kenna gota kenna kan oromo fzede mana hidabue akasuma wai obbo hamza borana akasuma wai obbo bakela garbafi namota isa wajjin iman niratti baname namota kudafuri wai olma sani tv raga magaraja duba kafne kallalu taje chuda dawato ta kenna ke bajamu waron youtube channel kenna subscribe hin gudatin youtube channel kenna subscribe gochun ndandagatina yo youtube channel kenna subscribe gudatin odifanno yerogare rotti kabanne sino irhunu salbawati simbra ngahu dandena ega gabasa guya rati fi salbachu motuma bilzegna kana kallalu ta motuma bilzegna ilman oromo ajesa jaram oromo mida jaram oromo salbisa jaram oromo ko famiti ummatto etiopia hunde salbisa jaram kabaja irra mulqa jaram sirra naftanya debise irati jara jaram oromo ajesu nafe sabab sabalammo te biyesani ajesu nafe sirna naftanya sirna minilik sirna haile selase kan ummatto ni etiopia qabso haddawa gochudan ufirra ko fisansan oromo irati ummatto etiopia irati debisun qofti ummat etiopia ti hamenya hamenya oliti Dr. Abiy Ahmed oso nama yo Jesu bate Dr. Abiy Ahmed nama yo oso hidu bate Dr. Abiy Ahmed nama yo oso dararu bate sirna miliki fi sirna ila selase debi sudaf murate kaun isa qoftim yakkan milik yakkan ila selasein ormo ratra wote sanif itiga batama isa ta isa jechuda ara Dr. Abiy Ahmed ormo daf miliki ngaragaru mangabu Haile Selassie dan garagaru mangabu malif kayo jirat kabate deema oromon milik akadun fatira kongabu kayo isat warana ture Haile Selassie kayo isat warana ture inni nama nama akadun fat nama kenati nama keteti garu kayo ni deemu maini oromof oromia balle suda kayo milik deemu nis maini oromof oromia balle suda milik duere jira kayo ni sagaru arras jira Milik duus kayo ni sajra kayo san Abiy Ahmed tu kabate ittifu si suraf wan hundam kabate tininde majra je chuda kanafi kayo san hojiti hi kutti gafa galu oromo hidum oromo hajjesu sabontu tam ilman sabam dawuti gale je chuda Dr. Abiy Ahmed me Dr. Abiy Ahmed in badi heddu dalaga jara hayyota heddu hide wa hidamu hayyota tifi manni murti akkamitti hayyota kana tawata jiru dimma hayyota kana akkamitti kala farra kisa jiru walin kallalu ta hasawa gotoni kunnini dadda charra ta sanis kanni sini desinu ta wai hamza borona tira dubanne boda wai gama obobakala garba ti fi gama jawari sin debisa gabasini bbc in kopese hamza borona naga fi tasgabbin biye kana kisatti akka jiratuf hojjennerra jede wara murti dura dabate komo fi deyate dubate motumman isi shakkamtota isin warra biye ballesum isin warra biye je ku jede tinin hamza borana fam jawar fam bakke fam akasmi lam tota siyasa hunda himate hamza borana garu dadde charratti nagaf tasgabbin biye kana kesatti a kajratuf daddamnerra hojjennerra qabsofnerra nuti warra biye di gumiti je chudan obbo hamza borana iya desani mana murtiti kenani tijran dadda charra arati namotni galme qoranno dura obbo jawarin wama mukesati argaman hundi namota kudafur diyatani ru jechun dadda guya kalesa gaggefame jechuda adem saragale abba alanga gaggefachuf oso hine galamin dura hamza borana iyeta diyefachu akabarbadu himun dadda chatti dubbatera hamza borana kalesa diyeta iyefachu hindandenye ani harra yero dumati fin dubbadda jede hamza borana yakka nutin irrawanne maka kenyan badajra jechun ololli isan rattim adema jirachum hamza borana mana murtiti imet jira kanamale siyaddo nagenya irra kanke jechun matin isani mana jijjira akka jiranis dubbetet jira matin obbo hamza borana yaddo nakenya kese jiran
yaddo nageenya kana irra kan kai bakka duran jiraatan irra mana biraatitti bakka namni isaan hin beeynetti jijjiirataa jiranii jechuudha. Gootonni hidhamanii mana hidhaa keessatti dararaman maatiin isaaniis alaa yaaddoo keessa jira. Isa kana Hamzaan mana murtiitti dubbatee jechuudha. Manni murtichaa miidiyaalee kamiin ololli irratti adeemsifamaa akka jiru Hamzaa gaafateeti jira. Hamzaan ololli garagaraa miidiyaa Habashaatiin irratti deemaa jira, maqaan keenya badaa jira jedheetiniin kana ka godhu mootummaadha jechuudhaan mana murtiitti himatee manni murtii miidiyaa kamiin ololli isin irratti adeemsifamaa jira jechuudhaan Hamzaa gaafate. Miidiyaaleen biyya keessaa fi biyya alaati jechuun barruu Itoophiyaa keessatti maxxanfamu tokko maqaa ereera Hamzaan. Kana malees nuyi hidhamtoota siyaasaati kan jedhe Hamzaa Adaanaa nagaa fi tasgabbiin biyya kana keessatti akka jiraatuuf hojjenneeras jedhe. Ragaa sobaa nurratti qindeessuun nagaa fiduun hin danda'amu. Adeemsi kun sirrii miti. Mootummaan marii siyaasaa mijeessuu qaba jechuunis dubbateeti jira Hamzaa Boranaa mana murtiitti. Gama biraatiin abbaan seeraa Daddachaa Hogganaan manni murtichaa aangoo seeraan kennameef bu'uureffachuun hojjechaa akka jiru himan. Kana malees falmii irratti xiyyeeffatamuu akka qabu hubachiisan. Dhimmi yaala Shamsaddiin Taha ilaalchisee manni murtichaa magaalaa Finfinnee keessatti dhaabbata fayyaa fedhetti akka yaalamu kanaan dura ajaja kennee kan ture yommuu ta'u, Shamsaddiin tajaajila yaalaa osoo hin argatiin akka jiru abukaatoon isaanii dubbatanii jiran. Dhimmicha irratti manni murtichaa raawwii isaan akka mirkaneessuu gaafatan. Gama biraatiin abukaatoon shakkamtoota Daddachi guyyaa guutuu yoo ta'e, poolisiin shakkamtootni laaqana akka argatanii fi haala mijeessuu manni murtichaa akka mirkaneessuu gaafataniitti jiru. Manni murtichaa dhimmicha irratti bakka bu'aa komishinii poolisii federaalaa kan gaafate yommuu ta'u, poolisiin shakkamtoota qe'ee mana murtichaa keessatti laaqana akka soorataniif haala akka mijeessu himeeti jira. Ajjeechaa Haacaaluu booda mormiin magaalaa Finfinnee Oromiyaa ture hokkoratti jijjiiramuun lubbuun namoota 180tti siqan yoo darbu qabeenyi guddaas barbadaa'eeti jira. Poolisiin hokkara uumuuf kanneen shakkuu ibsuun qondaaltota siyaasaa kanneen daandiitti bahan gaazexeessota kan 17 ol ta'an to'annoo jala oolcheera. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa gabaasni waa'ee obbo Hamzaa Boranaatii fi gama Shamsaddiin Tahaatiin jiru isa kana fakkaata. Shamsaddiin Tahaa manni murtii 7 darbe keessa waan dhukkubsataa jiruuf mana yaalaa barbaadetti akka yaalamu manni murtichaa ajajus Shamsaddiin hanga ammaatti yaala osoo hin argatiin rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Gama biraatiin gama waa'ee Jawaarii fi waa'ee Baqqalaa Garbaatti yoo ka deebinu taate hidhamnee jirraa guyyaas galgala nutti cufamee turre jedhan obbo Baqqalaan mana murtichaatiin abbaa murtiitiin namni tokko erga hidhame balleessan isaa osoo ittiin mirkanaa'in yakkamaa ta'uun isaa osoo hin mirkanaa'in shakkamee qofa waan hidhameef poolisiin Baqqalaa fa'aa dararuun Jawaar fa'aa dararuun kuni hammeenya gara jabeenyaa kareef jennu san sirnichi kan duraan uummattoonni Itoophiyaa falmii hadhaawaadhaan ofirraa koffisan sun ammallee irratti deebi'aa jiraachuu nu garsiisaa jedhan. Hidhamneerra to'annoo seeraa jala jirra garuu ganamaaf galgala nutti cufameetu oolla jedhee obbo Baqqalaa Garbaa mana murtichaatiin. Maal jechuu isaati obbo Baqqalaa Garbaan gaafa kana jedhu? Galmee qorannoo dura obbo Jawaar Mohaammad fa'aa irratti abbaan Alangaa Ragaalee namoota 15 dhageessifachuu karoorfatee kan ture yommuu ta'u, isaan keessaa 4 jecha isaanii akka hin kennin har'a beeksisee jira. Oolmaa galmee qorannoo dura obbo Jawaar Mohaammad fa'aatiin har'a abbaa Alangaa Ragaalee 2 kan dhageessifatan yommuu ta'u, ragaan guyyaa kaleessaa jecha isaanii kennan tokko gaafii qaxxaamuraa gaafataman. Xumura Daddachaa har'aa irratti abbaan Alangaa Ragaalee 2 bilbilaan argachuu waan hin dandeenyeef qaamaan barbaade guyyaa jimaataatti dhiyeessuuf beellamni akka kennamu gaafateeti jira. Gabaasni kun kan guyyaa kaleessaati. Waaree booda jechuudha. Nuti immoo har'a ganamatti qabannee isin dhufne akkasitti hubadha. Ragooliin lamaan kun lakkoofsa 11ffaa fi 14ffaa irratti kan argaman yommuu ta'u, lachuun eenyummaan isaanii dhokfamee golgaa magaraja duuba taa'uun ragaa kan bahan akka ta'e abbaan Alangaa himeera. Abbaan Alangaa hanga ammaatti ragaalee 9 kan dhageessifate yoo ta'u, ragaaleen 4 sababa garaagaraatiin dhageessichuu dhiiseera jechuun mana murtichaatti himeeti jira. Egaa ragaan magaraja duuban kennamu suni namooti
amma sitti iraman kun namni sagal magaraja duba dhaabate oso enyummaan isaa hin beekamin oso ebalu ta'uu isaa hin beekamin jawaar faarratti baqqee faarratti hamzaa faarratti ragaa dharaa ragaa abaayaa raganii jiranii jechuudha. Obbo Baqqalaa Garbaa isaanii fi obbo Jawaar kophaa hidhamuun mirga namummaa isaanii sarbamaa akka jiruu fi manni murtichaas dhimmicharratti ajaja akka kennu obbo Baqqalaan gaafataniiti jiru. Kophaa keenya hidhamnee jirra. Guyyaas galgalas nutti cufamee turra. Namoota waliin akka wal hin agarree taasifamaa jirra. Mana fincaanii yeroo deemnullee iddoon itti turru ni cufama jechuun himan obbo Baqqalaa Garbaa mana murtiititti. Kana malee konkolaataa isaanii yeroo isaan to'annaa jala oolanitti qabame hanga ammaatti akka gadi hin dhiifamin obbo Baqqalaa Garbaa mana murtichaatti himaniiti jiran. Gaafa Jawaar faa qabaman gaafa Baqqalaa faan qabaman konkolaataan isaanii to'annaa jala oolee jira. Konkolaataan isaanii gadi hin dhiifamne maatiin isaanii konkolaataa malee asiif achitti rakkataa jiranii jechuudha. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenna. Gabaasni kana fakkaata. Bifa kanaanii mormiin gootota kanaa fi mana murtichaa jidduutti gaggeeffamaa oole. Dhimma ugguramuu herreega baankii ilaalchisee mootu lakkoofsa herreega baankii isaanii kan haadha warraa isaanii kan ijoollee fi firoota isaanii ugguramuu isaatiin maatiin isaanii rakkoo saaxilamanii akka jiran obbo Baqqalaan mana murtiitti dubbataniiti jiran. Abukaatoowwan isaaniis lakkoofsa galmee herreega baankii shakkamtootaa fi maatii isaanii ittiin ugguramuu barbaadanii argachuu waan hin dandeenyeef abbaan alangaa odeeffannoo akka isaaniif kennu gaafatanii akka turan himan. Abbaan alangaa lakkoofsa galmee herreega baankii shakkamtootaa ittiin ugurame abukaatoowwaniif kennuu isaa dhaddachi irraa erga xumurame booda abukaatoon obbo Jawaar Muhammad dubbatanii jiru. Gama biraatiin abbaan alangaa haalli qabiinsa obbo Baqqalaa Garbaaf kanaan dura komishiniin mirgoota namoomaa daawwatamuu himaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keennaa kabajamu dhimmi gootota keennaa, dhimmi hayyoota keennaa, dhimmi Jawaar, dhimmi Baqqalaa, dhimmi Hamzaa fi dhimmi warroota isaa wajjin hidhamanii kana fakkaata. Maaltu barbaachisaa du'aa'iin bira dhaabbadhaa? Maaltu barbaachisaa tsalootii godhaafi? Maaltu barbaachisaa kadhannaa waaqaa taasisaafi? Kun haa qabsaa'u. Ka qabsaa'uu hin dandeenye du'aa'iin bira haa dhaabbatu. Oolmaan isaanii guyyaa kaleessa dhaddachatti taasisan dhaddachi lidataa ka Jawaar faan akka kanaan oole daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon waa'ee Jawaar Baqqalaa faa harkaa qabnu kanuma yeroo gara yerootti odeeffannoo isaanii kana isiniin gahuun dirqama keenna itti fufnaa Oromoodhaaf sagalee hin taanaa sirna abbaa irree sirna nafxanyaa tokkummaadhaan ofirraa kuffisnaa ulfaadhaa guddaa galatoomaa jabaadhaa yaada wal jijjiirraa warroon YouTube chaanaal keenya subscribe godhin YouTube chaanaal keenya subscribe gochuun hin raanfatina ulfaadha wayyoomaa qophiin keenya kanaan raawwata qophii biraatiin deebiin hanga walagarrootti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.